Kottu malee boontu. Baalee roobee hin deema. Baalee roobee hin deema. Baalee roobee hin deema. Kottu bareedaa yaadama. Baalee roobee hin deema. Baalee roobee hin deema. Baalee roobee hin deema. Kottu bareedaa yaadama. Shama harka fuune, akkam jirtu dhaggeeffattoota kan koo? Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo isin haa dhaqqabu jecha. Kuni Yaa'utubii Gadaati. Yaa'utubii Gadaa akkuma beekamu viidiyoowwan adda addaa qabadhee isinii dhiyaachuu irratti argama. Viidiyoowwan haala itti fayyadama appilikeeshinaa, wanta haarawaa haarawaa ta'e irraa, akkanumallee sooftiweera irraa, akkanumallee wanta adda addaa kompiitara irraa waan garaagaraa hojjechuu irratti argama. Wantootan hojjedhu viidiyoodhaan jechuudha. Subscribe, like, share gochuudhaan yeroo mara ilaaluu ni dandeessan jechaadha. Seentanii weebsaayitii kan koorra, yuutuubii kan koorra jechaadha. Chaayinaala kan koorra seentanii akka feetanitti ilaaluu ni dandeessan jechaadha. Har'as wanta haarawaa isiniif qabadhee jira. Yeroo baay'ee Feesbuukii osoo ilaallu diraamaawwan adda addaa, akkanumallee muuziqaa waan adda addaa waan buufachuu barbaadne tokko osoo ilaalaa jirru akkaataa ittiin buufannu wallaallee ni dhiifna jechaadha. Bira dabarraa achuma irratti ilaalla jechaadha. Garuu gara miimoorii keenyaa, akkanumallee bilbila keenyaa irratti buufanne yeroo barbaanne, neetworkii tokko osoo nu barbaachifne, daataa tokko osoo nu barbaachifne, osoo waayifii tokko nu barbaachifne akkamitti ilaaluu dandeenya, akkamitti buufachuu dandeenya isa jedhu waliin ilaalla jechaadha. Garasitti osoo hin darbin dura, warroonni chaanaalii kan kootiif haarawaa taatan ammumarraa qabdanii please subscribe gochuu hin dagatinaa isin jechuu barbaada. Akkanumallee hiriyoota keessaniif illee share, like illee gochuu hin dagatinaadha. Yaada illee yoo qabaattan koomantii jedhan naa barreessuu ni dandeessanii. Har'a gara barnoota keenyaatti haa ceenu. Jalqaba Feesbuukii irra seennaa, bakkuma laallu jechaadha. Egaa Feesbuukiin kan keenya haala kanaan nu bana. Haala kanaan yoo nu bane, wanta barbaadnu, muuziqaa barbaadnu bira dhiqnee waan feene buufachuu ni dandeenya jechaadha. Muuziqaa barbaadnu bira dhiqnee waan feene buufachuu ni dandeenya. Garuu ani mee asuma irratti viidiyoo asirra gadhiifaman kanneen keessaa tokko jaha buufadhu. Fakkeenyaaf Feesbuukii mana irra jira. Wantan buufachuu viidiyoo kana haa buufadhu. Mee viidiyoodha kun kan asitti isinitti mul'ata jedhee yaada. Viidiyoodha. Viidiyoo kana haala ittiin buufadhu isinitti mul'isa jechaadha. Asirratti tuqaa sadii tura. Tuqaa sadii tura. Bakkuma muuziqaa barbaaddanii san yeroo bantan jechaadha. Muuziqaa san bira yoo dheexxan as tuqaa sadiitu jira. Tuqaa sanirra qaqqabna. Egaa haala kanaan isinii bana. Haala kanaan yoo isinii bane, copy link isee jedhu kanatti tuuxan jechaadha. Ishee kana jirtu kana copy goonaa jechaadha. Copy goonee, copy goonee already fidhee jirra. Amma Feesbuukii kana jalaa bahuu ni dandeenya jechaadha. Feesbuukii kana baanee akkamitti buufachuu akka dandeenyu isin mul'isa. Haala kanaan erga baanii booda Kiroomii barbaadna. Kiroomii keessa seenna. Browser biraatti illee fayyadamuu dandeessanii, akkuma kanaan dura isiniin jedhu waan adda addaatti fayyadamuu dandeessanii. Kiroomii jala seenna, asirri jala seenna jechaadha. Kiroomii okay. Okay erga jennee, bakka kanatti asirra search goone jechaadha. Qaqqabnee, sekendii tokkoof qaqqabnee, linkii san garan akka nuu dhufu goona jechaadha. Paste goona garanatti. Akkana yeroo qaqqabdan paste bakkee wanti jedhu kun isinii dhufa. Okay tan paste san irratti. Haala kanaan isinii dhufa. Haala kanaan isinii dhufee jira jechaadha asirratti. Fakkeenyaaf linkiin sun asirratti isinii dhufee jira. Amma asirratti wanta sirriitti na hordofaadha. Asitti wanta guutantu jira. Haala kanaan garana fiddanii www ishee jettu kanan balleessina. Guutumaan guututti ni balleessina. Ni haqnaa jechaadha. Ishee ni balleessina. Wanta barreessinutu jira, wanta bakka sanitti M basic bileen hin barreessina jechaadha. Haala kanaan harka kanaan erga barreessinee booda ishee jalqaba irra jirtu kanatti search goonaa jechaadha. Ishee kana qaqqabna. Ishee kana haala kanaan qaqqabna. Haala kanaan yoo qaqqabne, haala kanaan nu dhufa jechaadha. Amma viidiyoo duratti achitti ilaalaa turre san haala kanaan ilaalla. Warroonni asirratti, warroonni Kiroomii keessatti Feesbuukii fayyadamtanii hin beekne, login godhaatii seenaa isiniin jedha yeroo baay'ee. Warroonni achitti fayyadaman, fakkeenyaaf ana login godhiitii na seenii naan jechaadha. Kanaafiyyuu log godheetiin seenuu qabaa jedha, dirqama bakka. Asirratti log godha. Asirratti nan seenaa jechaadha. Bakka kana. Feesbuukii kana asirratti qabaachuu qaba. Feesbuukii asirra log godhee haala kanaan Feesbuukii gara Feesbuukii na seensisa log in yoo jenne. Yoo qabaattan rakkoon qabu, gara suma isin fudhata jechaadha. Egaa haala kanaan nu bana jechaadha. Haala kanaan erga nu banee as dhufnee booda asirratti ammallee al tokko qaqqabna jechaadha. Asuma irratti qaqqabna jechaadha al tokko. Haala kanaan nu bana. Haala kanaan haa nu banu eegneet asirratti tuqaan sadi jirti. Asirratti tuqaa sadii kana tuqna jechaadha. Tuqaa sadii kana tuqna. Yeroo kana download isheen jettu nu dhufti jechaadha. Download goonaa jechaadha. Haala kanaan viidiyoo kana download gochuu ni dandeenya jechaadha. Download goonaa. Asitti amma fakkeenyaaf ni argitan yoo ta'e, download gochuu jalqabeera. Meeggaabaaytii 8dha. Egaa haala kanaan nuuf fixee jira jechaadha. Buusee open jedhaa jira. Yoo barbaaddan gallery muuziqaa keessa seentanii illee waan kana ilaaluu dandeessanii, bakka feetan seentanii ilaaluu ni dandeessu. Mee fakkeenyaaf an moobaayila kan koo keessa seenee haa ilaalu viidiyoo kana. Haala kanaan seenaa gallery keessa seentan jechaadha. Gallery keessan bakka barbaaddan seentanii viidiyoo kana qofa barbaada jechaadha. Viidiyoo kana qofa kanaa buuseen barbaada. Kunoo asitti naa buusee jira. Ilaaluu ni dandeessa jedhee yaada. Haala kanaan mala salphaadhaan buufachuun ni danda'ama jechaadha. Egaa dhageeffattoota kan koo, wanti har'a qabadhee isinii dhufe kana fakkaata. Ammallee please subscribe, like gochuu hin dagatinaadha. Wariifillee share share godhaa, walirraa barachuun barbaachisaadha. Nagaadha, keessa naa tura. As kootu malee boottu. Baalee roobee hin deema. Baalee roobee hin deema. Baalee roobee hin deema. Kootu bareedaa yaadama. Baalee roobee hin deema. Baalee roobee hin deema. Baalee roobee hin deema. Kootu bareedaa yaadama.